بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qananii Rabbiitirraahi ni'maa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaa gaggaarii irratti qananee irraahi daragaaree carraalee gaggaarii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaalee inni uume keessatti gabroottaniif godhuun. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa carraalee gaggaarii babbareedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottaniif godhe keessaa guyyaalee keessatti, baatii fi akkasuma torbaanii fi guyyaalee keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan kana akka dalagaa gaggaarii dalaganii dalagaa babbareedduudhaan fuula isaa dhufan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalachuuni. Carraaleerraahi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii nu duratti boroo Rabbiin jee itti seennu tana, baatii Zulhijjaadha, akkaan guddoo ta'uun, akkaan jabduu ta'uun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti illee nuuf ibse. Baatiin duuba, ikhwaani fillah, baatiin Zulhijjaadha, baatiin boru yoo Rabbiin jee eegallu tuni, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guddina isii hoggaanifi nuu ibsu ittiin kakate. Duuba ittiin kakate maal je'e? والفجر وليال عشر jeet Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti kakate. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa makhluuqoota isatti waan fedheen kakatuu danda'a. Ammoo wanni inni itti kakatu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni sun jabaa ta'uudha nu barsiisa. Duuba kanaafuu guyyaalee kanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii keessaa, baatii Zulhijjaa keessaa guyyaa 10n kanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti kakate. والفجر وليال عشر hoggaa akka Ibnu Kathiir ta'ee, mufassirtoota gurguddoo Abdullah ibnu Abbaas ta'e, Mujaahidii fi warri biraatis, وليال عشر baatii Zulhijjaa keessaa guyyaa 10n kana ja'anitti itti hiikan. Duuba kana gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guddina guyyaa kanaan nu hima. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akki nun ja'u hadiisa riwaayaa Xabraanii keessatti, akkasuma hadiisa Ibn Umar, guyyaan Rabbi biratti subhaana wa ta'aalaa jaalatamu hin taane, dalagaan gaggaariin keessatti hojjetamtu, guyyaalee 10n Dhulhijjaa kanarra. Kanaafu فأكثروا فيهن التهليل والتكبير والتحميد, isii keessatti heddummeessaadha, isii keessatti heddummeeffadhaadha Rabbii fi guddisuu, isii keessatti heddummeeffadhaadha Rabbii fi qulqulleessuu, isii keessatti heddummeeffadhaadha Rabbii fi guddisuu, qulqulleessuu fi akkasuma Rabbii fi faarsuu, Rabbii fi ni'maa qananii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sirratti oole galata galchuu isii keessatti heddummeeffadhaa nun jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafu guyyaan kun guyyaa akkaan jabaati, guyyaa akkaan nagarree gabroottan Rabbii keessatti tattaaffii godhanii waliin. Anaa fi lubbuu tiyyaafillee, lubbuu tiyyaa fi isiniifillee wanni dhaamu, hundi keenyaa'u hanga duraan dikrii heddummeessinu, hanga duraan Qur'aana qaraanu, hanga duraan tawbaa goonu daran gama Rabbitti achi dhiyaachuun nurraa eeggama. Abubakr Siddiiq radiyallahu anhu, akkasuma Umar ibn Khattaab, Abi Hurayraan guyyaalee kana keessatti dikrii heddummeessuu keessa hattaa hanga gabbahanii suuqa dhaqanii suuqa keessattillee zikrii sagalee isaanii ol fuudhatanii hawaasa dalagatullee hanga nagale yaadachiisan ture. Duuba kanaafuu insha Allah warra guyyaaleen kun akkanumatti irra dabruu miti, warra guyyaalee kana itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.